Ashama harka fuuni daawwattootaaf dhaggeeffattoota Finfinnee Maltimiidiyaa. Nagaan keenya kabajaa bakkarraa nuurduftan maratti sina qaqqabu akkam jirtu. Oduu ammaaf qabanne sin biraan geenya haga xumuraatti nu waliin turaan afeerraa keenya. Magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Gafarsaa Gujeetti balaa mudateen lubbuun namootaa darbe. Magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Gafarsaa Gujeetti balaa tiraafikaa mudateen lubbuun namoota jaha darbu poolisiin magaalichaa beeksise. Konkolaataan fe'umsaa ujummoo ijaarsaa fe'ee burraayyuurraa gara keellaatti imalaa ture. Konkolaataa minibaasii jedhamu konkolaachisaa fi gargaaraa isaa dabalatee namoota 15 fe'ee keellaarraa gara burraayyuu imalaa tureen iddoo addaa Gafarsaa jedhamutti walitti bu'uun lubbuu namoota jaha galaafachuu kutaa magaalichaatti diviizhinii nageenya tiraafikaa kan ta'an gargaaraan inispeektaraa Guddisaa Tarreessaan miidiyaaf himaniiru. Balaa har'a naannoo sa'aatii 6 mudate kanaan konkolaachisaa fi gargaaraa minibaasii dabalatee lubbuun namoota jaha yoo darbu kanneen lubbuun isaanii darbe keessaa 5 dhiira yoo ta'an tokko ammoo durba ta'uu gargaaraan inispeektaraa kun ibsaniiru. Namoota jaha irra miidhaan qaamaa cimaa fi namoota 3 irra ammoo miidhaan qaamaa salphaan qaqqabuus kaasaniiru. Ganna kana haala qilleensaarraa kan ka'e balaan tiraafikaa waan baay'atuuf of eeggannoon barbaachisaa ta'uu gargaaraan inispeektaraa Guddisaa Tarreessaan dhaamaniiru. Haaluma walfakkaatuun kutaalee naannoo Oromiyaa garaa garaa keessatti balaan tiraafikaa irra deddeebiin qaqqabaa kan turee fi kan itti jiru ta'uu gabaasuun keenya ni yaadatama. Oduu keenya biraatti yoo ceenu mootummaan naannoo Amaaraa humnoota haleellaa raawwatan irratti tarkaanfii seera kabachiisuu kan geggeessu ta'uu ibse. Pireezidantiin mootummaa naannoo Amaaraa Dr. Yiliqaal Kaffaalee haleellaa naannicha keessatti raawwatamu dhaabsisuu fi olaantummaa seeraa kabachiisuuf mootummaan duula olaantummaa seera kabachiisuu kan geggeessu ta'uu himan. Mootummaan naannichaa seera kabachiisuuf dirqama heera mootummaan itti kenname bahuuf kan dirqamu ta'uu ibsaarra kennaniin pireezidantiin naannichaa Dr. Yiliqaal dubbataniiru. Naannicha keessatti bakka tokko tokkotti uummata nagaa jeequu fi karaa cufuun qaamoleen misooma naannichaa fi tokkummaa uummataa miidhaa jiraachuu ibsuun kanneen gochoota akkanaa raawwatan gochoota akkanaarraa akka of qusatanis akeekkachiisaniiru. Akkasumas miseensota raayyaa ittisa biyyaa seera kabachiisuuf naannicha keessa socho'an irratti haleellaan raawwatamuu dubbachuun gochaan akkanaa dhaabbachuu qabaas jedhan. Kana malees hololli raayyaa ittisa biyyaa irratti baname fudhatama kan hin qabne ta'uus ibsaniiru. Raayyaan ittisa biyyaa birmaddummaa biyyaa kan eegsisu gaachana biyyaati jechuun tattaaffiiwwan sochii raayyaa ittisa biyyaa danquuf fudhataman dhaabbachuu qabaas jedhan. Rakkooleen naannicha keessatti bakka tokko tokkotti mul'atan osoo hin babal'atin qawwee kaasuun dura mariidhaan yaadaan mormuun garaagarummaa jiru furuun barbaachisaa ta'uus ibsan. Duula seera kabachiisuuf mootummaan naannichaa geggeessu uummanni naannichaa akka tumsu waamichas dhiyeessaniiru. Oduu keenya biraatiin raayyaan ittisa biyyaa garee hidhattootaa maqaa faannootiin socho'u irratti tarkaanfii fudhadhaa jedhe. Raayyaan ittisa biyyaa garee hidhattoota maqaa faannootiin socho'uu fi nageenya biyyaa booressaa jiru irratti tarkaanfii kan fudhatu ta'uu ibseera. Hoogganaan biiroo sabquunnamtii raayyaa ittisa biyyaa koloneel Geetinnet Adaanee ibsa kennaniin qaamolee hidhatanii Oromiyaa fi naannoo Amaaraa keessa socho'an kanneen yaada mo'ataa waan hin qabneef qawweedhaan loluu barbaadan irratti tarkaanfii fudhachuun itti fufaas jedhan. Kaaba Lixa Gondar magaalaa Cuhiit jedhamurraa fageenya kiiloomeetira 2 ta'utti miseensota raayyaa ittisa biyyaa irratti tibbana haleellaan raawwatamuus aangaan kun eeraniiru. Akkasumas iddoo Qollaa Dibbaa jedhamutti haaluma walfakkaatuun miseensota raayyaa ittisa biyyaa irratti dhukaasni banamuus ifoomsaniiru. Haa ta'u malee haleellawwan miseensota raayyaa ittisa biyyaa irratti banaman jedhan kanaan miidhaa qaqqabe osoo hin dubbatin irra darbaniiru. Naannoo Oromiyaatti hojiin shanee barbadeessuu cimee itti fufa jechuun walitti bu'insa lafarra jiru caalaa duulli gama miidiyaatiin deemaa jiru dhugaa lafarra jiru kan caalu ta'uu koloneelichi himaniiru. Kana malees raayyaa ittisa biyyaa irratti hololli cimaa deemaa jiraachuu ibsuun ibsi kun dhugaa jiru mul'isuuf yaadamee kan kenname ta'uu eeruun
raayyaan ittisa biyyaa ga'umsa olaanaa irra jiraa jedhaniiru. Qaamonni raayyaa ittisa biyyaa fuuldura dhaabbachuu dadhaban olola gama miidiyaatiin maqa balleessii odeessaa jiraachuu koloneel Geetinnat dabaluun ibsaniiru. Naannoo Amaaraatti haleellaa gareen hidhattootaa raawwachaa jiraniin aangoonni mootummaa hedduu ajjeefamuu Finfinnee Maltimiidiyaa gabaasuun isaa ni yaadatama. Oduu keenya xumuraatiin bakka bu'oonni hawaasa Itoophiyaanota biyya alaa rakkoo siyaasa Itoophiyaa irratti mari'achuun ibsame. Bakka bu'oonni Itoophiyaanota biyya alaa jiraatan hawaasa Oromoo, Somaalii, Amaaraa fi Tigraay bakka ergamaan addaa Ameerikaa Maayik Hamar argamanitti guyyoota lamaaf mari'achuutti foome. Marii nageenyaa Yuunivarsiitii San Diyaagootti adoolessa 21 hanga 22 bara 2023 geggeeffame kanarrattis ibsa jennoo qabxii 13 of keessaa qabu baasan. Bakka bu'oonni hawaasaa kunneen rakkoo nageenyaa, dinagdee fi olaantummaa seeraa irratti erga mari'atanii booda ibsa jennoo qabxii 13 qabu kan baasan yoo ta'u, bakka bu'oonni hawaasa saba Amaaraa garuu walii galuu dhabuun maricha addaan kutanii baaniiru. Dhalattoonni saba Amaaraa keessaa fi alaatiin duula mootummaa Abiy irratti geggeessaa jiraachuun isaanii ni himama. Miseensonni paartii siyaasaa mormituu ABIN yaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaa irratti muummee ministeera Abiyyiitiin aangoo gadhiisaa jechuun isaanii ni beekama. Miseensi mana maree naannoo Amaaraa Yohaannis Booyaaloo haasaa mana maree naannichaa keessatti tibbana taasisaniin yaada deeggarsaa finxaaleeyyii faannoo Amaaraatiif ennaa eeran dhagaamaniiru. Yaa'ii mana maree naannichaa boodas sagaleen bilbilaan hooggantoota finxaaleeyyii faannoo Amaaraa keessaa tokko waliin yeroo dubbatan mul'isu waraabamee miidiyaa hawaasaa irratti qoodamee ture. Haasaa bilbilaan taasifame kanaan miseensi mana maree naannoo Amaaraa Yohaannis Booyaaloo finxaaleeyyii faannoo Amaaraatiif wixinee qopheessaa jiraachuu isaa ennaa dubbatu dhagaama. Egaa hordoftoota keenya kabajamoo taatan oduu ammaaf qaban kana fakkaata ture. Waan hordoftaniif guddaa galatooma. Chaanaalii YouTube Finfinnee Maltimiidiyaa laayik, sheer, sabiskiraayib godha. Finfinnee Maltimiidiyaa madda seenaaf odeeffannooti.